はい。はい、すいません。はい、はい、はい、はい、はい。はい。はい。Top of his head. Look at his lips. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Jirtuu, baga jiraattan. Bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii isiniin jecha. Har'a wanti isinii qabadhee dhufe waan ajaa'ibaati jechuudha. Dhugaa waan nama azzansiisu tokko jechuudha, waan baay'ee tokko nama gaddisiisu. Wanni sunis maali yoo jettani, osoo dhuman taa'ee soofaa qulqulleessu, otuma mana qulqulleessaa jiru, majlisatti gadi baasee otuma nasii qulqulleessu, shabakaa banee viidiyoo wajjin gadhiisee wayii arge. Viidiyoo wajjin gadhiise sana arge, maali kun jedhee ajaa'iba natti ta'e, anumayyuu ajaa'iba natti ta'e jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota keenya, warra argitan argitaniittu jedhee tayyaada. Warri hin argin immoo chaanala jira, seentanii ilaaluu dandeessu. Dhugaa waan nama qaaneffachiisudha, waan mataa gadi nama qabachiisudha jechuudha. Hajjiin dhugaan akkas godha jedhee yaadneyyuu, hajjiin akkas godhullee hajjiin amala isaati waan ta'eef, Nasiimaan akkas gooti jedhee yaadu. Dhugaa namni abdii nama kutachiisaa jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, maaliif namni hin jiru? Namni akkanumaaf uffata uffatee babbareedee deema malee namni hin jiru jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, namni akkatti ilaalan miskiinuma, waanuma waan beekne wayii namatti fakkaata. Garuu namni akka ilaalanuu miti, akka babbareedanii deemanuu miti. Namni hundumtuu baqa abdii nama kutachiisa. Ana namumtu abdii na kutachiisee jira. Hajjiin mana warra Mustafaa dhaqee, Mustafaan mana hin jiru. Maaliif ol seensisti nama kana? Akkamitti ol seensisti? Bakka inni mana hin jirretti, bakka Mustafaan hin jirretti akkamitti barrii jalaa bantee isayyuu manyitaa Mustafaa ol seensistee algaarra taa'anii akkasitti haasa'u jechuudha? Akkasitti wal qaqqabachaa haasa'u, maani wanta akkasii maani? Mucayyoon kun dhugaa rabbii jaartii namaa ta'uu deemti. Gana akkasumaaf ajjii jecha jiruu ishii balleessiti jechuudha. Ammaaf itti fakkaate malee ajjiin faayidaa ishii hin qabu. Nuufuu faayidaa dhabee jira jechuudha. Nuufuu faayidaa dhabee jira. Kanaafuu nurraa baradhu, maal waan tokko siif hin godha jira. Hordoftoonni keenya kiyyallee kana murtee isaan isiniin jedha. Osoo isin ta'ee akkam gootume? Akkamitti jaarsa namaa faana ishiin akka jaarti qabuun beekte? Akkamittis afaan algaa namarra teessu? Akkamitti? Dhugaa in yaaddu, atumtuu in yaaddu, maaf jiruu kee balleessite? Dhugaa dubbachuudhaaf ani viidiyoo illee hanga dhumaatti ilaalee hin finne. Maaliif keessa koo nagumnaan innumti naarsina viidiyoo kana isinii waraabuu jalqabee jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, innaan inni dhufe immoo isinuma fuulduratti isa gaafadhaa jechuudha. Qaaniidhuma ajjii, qaanuma ajjii lafa keessa bade, qaanuma ajjii baqa nama dhokachuuf hin yaani. Eeguma isaa jechuudha, inni qaaneffatu anas bakka isaa qaaneffataa jechuudha. Fuullallee deemuun jedhan samoona kanayyuu dhugaa qaaniidhuma isaa jechuudha. Hundumtu qubanatti qaba akka waan anan ajjii ta'e. Ajjii yeroo dhufu kaameraa kiyya sumatti dhoksadhee isinuma fuulduratti gaafadha jechuudha. Ajjiin akkuma isin beektan innuu namanuu jechuudha. Waan tokko badii yoo dalage inni hin goone jedha malee nan godha jedhee waan tokko hin amanuu jechuudha. Waanuma barbaade yoo ta'e otoo du'ee na amanu wajjin. Kanaafuu amma dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofaa. Kanuma waliin laallu ta'a, kanuma waliin arginu ta'a jechuudha, hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Assalamu Waalaikum assalaam. alaikum. Taa'aa jira. Taa'utti hin jira, kamaan hojjechaa jira. Hojiin qabdu? Koottas taa'ime. Hojiin qabu siin jedhe. Maal godha? Koottas taa'e, waan si gaafadha. Maaliif ta'a? Waan si gaafachuuf kootta. Maal nagaa? Waan si gaafachuuf, waan dhimmaa, koottas taa'ime. Wanni dhimmaa maal? Waan si gaafachuu hin danda'u, taa'e gaafadha. Kalaas, waan gaafatu gaafadhu gaa, maal isa? Gadi taa'e dhaabattee si gaafadha. Akkuma nama dhagan natti himan fedha. Gad taa'umaan taatu yoo gad teesse. Daqiiqaa 5 yoo gad teesse wanti sirraa bu'u hin jiruuti. Kai wal garee gara mana maal? Asuma taa'uu fedhan. Asumatti si gaafachuu fedha, gad taa'e siin jedhe. Waan akka waan gaafatu waan gaafachuu fedhu gaafadhu, waan sitti himan. Gad taa'e. Yaa hin taa'u, akkuma nama natti himan. Yaa akki gad taa'e daqiiqaa. Hin taa'u sin jedhe, yaa himtu himi yookaan usinaa maal feete? Saman warra Mustafaa dhattee? Warra Mustafaa dhattee? Warra Mustafaa dhattee maaf na gaafatte? Si gaafachuu malkan qabu. Innaan warra Mustafaa no. Takkaa dhaqxee hin beektu miti. Takkaa hin dhaqne. Warra Mustafaa maal subate, maal feete? Waan tokko hin banne, zimuma si gaafadhe. Maal feete sababni gaafatte? Dhaqxee moo dhandhee dubbadhu reete. Maa na gaafatte sin jedhe bara. Dhaqxee moo dhandhee siin jedhe. Yookiin dhandhee yookiin dhaqee jedhe. Ta'u dhaqee maal feete? Maaltu maal ta'e sin? Mustafaa mana jiraa inni dhaqxe. Mustafaa mana jiraa? Mana jiraa. Maa na qorattaa? Si gaafachuu mirga qaba. Waan si gaafadhe natti himi. Sababni na gaafattee maali? Maaliif na gaafatte? Wanni ani kana hunda qorannoo si geesse maali? Lakki, Mustafaan mana jiraan siin jedhe yeroo dhaqxe. Ee, hin jiraa sin jedhe. Mana jiraa isaa inni dhaqxe. Inni dhaqxe manuma jiraa. Ee. Maal gochuu dhaqxe? Maal gochuu dhaqxe? Maal godhatte? Maal si galchuu gochuu dhaqxe? Laa, Mustafaa barbaacha dhaqxe moo nama biraa barbaacha dhaqxe? Maal waan si galchee, waan barbaade, waan fedhe barbaachuu? Si gaafachuu mirga koo. Maal na gaafatte? Maal? Siin gaafadha. Jaartii keetii waan ta'eef si gaafadha. Mustafaa moo nama biraa barbaaduu dhaqxe? Amma ani wanni ati yaani mataa dhabdee taatu kana kan na gaafachuu? Ee, kanuma si gaafachuuf. Ee, kanuma si gaafachuuf. Adii nama rakkoo godhate. Haadhi amma rakkoo qabare. Eenyu gaafa, eenyu barbaadu dhaqxe? Mustafaa barbaacha dhaqxe. Mustafaa barbaacha dhaqxe. Nasiimaa mana jirti? Nasiimaa mana jirti? Hin jirte, maal rafete? Lakki, fayyumatti himachuuf. Fayyaa itti himattu fudhattee itti himattu. Laa, ati achi deddeebita, samoon achi deddeebita, kanaaf nagaatti naa geessitaa siin jedhe. Nagaatummaan geeffadhu dhaqe. Waan inni maaltu nagaa kan geeffatummaan gaafa. Ani manan gaafadha. Ati nagaa silas geessuu hin dandeessu. Waan biraa geessuu dandeessa malee. Ahaa, nyaata kan samoon kana sii hojjete. Nasiimaadha? Nyaata maali? Nyaatuma manatti fidattee nyaattu sana. Eenyuuf si hojjete? Nasiima si hojjetee miti? Atammaa wanni kana baxabattuu maali yaake? Maal agartee Maal kana goota warra Mustafaa dhaqxee siin jedhe? Maaltu si dhagee dhaga warra Mustafaa? Nasiima si kenna gaa nyaata dheengata nyaataa jirtu sana. Nasiima si kenna. Ee, Nasiima naa kenni nyaata dheengata nyaata. Maal mee maal haa ture? Ati maal irraa fuutan niitii namaarraa, jaartii namaarraa? Maal Ishiin jaartii namaa ta'uu deemti, maal irraa fuuta? Maal ka waliin godhu agarte? Kana siima walii ka maal danuun agarte? Qaaneffadhu mee xiqqoodhuma jee. Maal Bakka kee Alla qaaneffadhu. bagee lafa bal'astu nufi. Lafa keessa badee bakka kee. Lafa keessa badee. Ee. Yoo fiita achi hin tarree maaltu dhage? Ati immoo hin qaaneffattu, dhagaa. Maal qaaneffa wanni hin qaaneffa? Dhagaatu ija godhate ati. Yaa kee an Nasiima wajjin ka maal godhu agarte ati? Nasiima wajjin. Maal gootu algaa namaarra Nasiima haa? Maal gootu? Maal gootu? Amma eenyu si himate? Eenyu natti hime? Isa sitti himate moo? Lakki. Isin natti sitti himate moo? Ishiinis natti hin himne, innis natti hin himne, arge. Arges dhaga'es. Maal Ati garuu yoomuu badii kee nama. Maal agartee, maal dhageesse? Yoomuu badii kee nama hin bade. La, maal agartee, maal dhageesse? Waan hin argu arge, waan hin dhagahu dhaga'e. Wanni ati agartee maal, wanni ati dhageessu maal? Maal gootu algaa namaarra si? Kana arge, kana dhagahee jedhe natti. Maal gootu algaa namaarra si? Ni ta'a ati algaa namarra taa'u mara qofa. Qaanii algaa namarra taa'uun. Algaa namarra taa'uun qaaniidha. Majlis otoo jiruu algaa namarra hin taa'an. Ana bira ati. Si biratti aadii haa? Ee. Ee, ati immoo qaanii hin beektu. Nama qaanii beeku biratti, Oromoo biratti qaaniidha. Mee amma isa la atamma anamma wannummaan dhagee. Bakkuma Mustafaan La, la. jirretti maal gootu mana Mustafaatiin siin jedhe. Maal gootu Nasiima faana algaa isaarra? Hin ta'a. Maal gootu, algaa irratti teessoo? Algaa irratti teessoo? Maal rakkoo? Majlisni hin jiru mana keessa. Haa jiraatu, yaani bakka nutti tole seenate. Bakka isinitti tole teessu. Haa. Algaa namaarra bakka namatti toledha. Algaan namaa akkuma arganii, akkuma argite darbitee bira irra teessa. Aadaa atamma kan aadaa kan nagaachuu fi tuulaa walirraa tuula fakkaatteeti saalataa jirta. Isa sin galchu tuulaa walirraan tuulamu fakkaadhee taa'uun waan si galchu hin qabu, waa'ee koo waan si galchu hin qabu, kan si gaafadhe na himi. Kunoo si barka maal anaa isii walii rafa agarte moo anaa waan biraa isii irra dalagu Barrii agarte moo. Qolloftaa maal gootanii teessu? Maaliif qolloftu guyyaadhaan barrii? Maaliif qollofama barriin namaa? Yaa kee atama wanni ati argitee hasaartu, yaani viidiyoo gadhiisee argitee hasaarta. Mee dura viidiyoo san haga dhumaa laaltee waan nan akkas godhee hubatte. Ani yaa akii Mustafaarra mucaa walii gallee piraankii dalaguudhaaf waan akkasii dalage. Ati ammoo amma wanni lafaa gatee ee uu uu Haa hii. Mustafaa irratti piraankii dalaguufi. Kun gocha keeti. Gocha keeti kun. Akkuma gocha. Kun hojii keeti, prankiin tokko iyyuu hin jiru. Mustafaa sobi malee ana nan sobi. Mustafaa miskiina sana sobi. Ana garuu nan sobdu. Yaani Mustafaan sobuuti ati yeroo awwaa waan biraa ol bahee isii waliin algaa irratti dalaguun agarte jechuudha. Akkasii mire? Ati immoo magoota. Ati hin qaaneffattu. Si bira qaaniin jiru waan ta'eef magoota. Godhee dhiisee amma maaluma si gubeerisi? Abbaan hin dubbanne. Hin qaaneffattu, hin qaaneffattu, ishiin jaartii namaa ta'uuf deemti. Maaliif bultii ishii diigda? Haa taatu jaartii namaa ta'uu si dhorkine ati. Taatullee rakkoo rakkoo. Maaliif jireenya ishiitti cuftaatiin jira? Maaliif jiruu ishii balleessita? Maal godhee cufa jireenya? Ati kan koo badeette kan namallee balleessita? Maal godhee balleessa? Wanni godhee balleessa? Mustafaan mucayyoo kana fuudhuuf deema yoo dhiisee hoo? Sababa keetti yoo dhiisee hoo? Maal godhee namnis? Ma akka kamaa arginu arginu waan tokko mee osoo hiyyaan argini, osoo waan qabatamaa argini akkanuma hin ciccitinaa, akkanuma argitinaa ta'uu hin fiigina. Algaa namarraa maal gootu sin jedhe, barrii cufattanii guyyaadhaan maal gootu algaa namarraa? Prankii isarratti dalaguuf akkas goone sin jedhe waliin. Yaani keef namni kaameraa keennee waa akkasii hojjenne, kaameraa keennee namni kaameraa yaani waan mataan dalaga. Ati waan gootu goote kaatee prankiidha. Prankii waan gootu goote kaatee. Yeroo Obsaanuma nama goote, obsaan ishii xiqqishoo kana ishee waan beeku. Ishii dhuma nu godhaa jirtaniiti. Yeroo waan biraa godhu sun agartee jechuudha. Moo ishii siimate akkana godhe sin jette. Ishiinis natti ni malee viidiyoon argate. Viidiyoo anaaf isii waan biraa ol goonutu ol bahe, icciitti bahe jechuudha. Isinni teessanii algaarra teessanii waliin haasoftanii wal qaqqabattan argate. Kalaas namni adaanaan biraallee amma alaa dhufee si bira yoo taa'e si wajjin haasa'e. Leesh na qabatan jaartii namaati. Oseenii yoo si waliin akkaan taa'ee haasa'e. Mish wal bukkee taane akka nama fotoo wal bukkee teenyee kaane haasofnu. Achi walirraa fagaannee yoo teenyee waliin dhageenyu. Atama kanaaf hin gubatin illee jedhe. Si galaami. Ana wanti na gubuun jiru. Kun amma waan si aarsu. Mucayyoo namaa jiru ishiin balleessanii siin jedhe. Kun amma waan si aarsuu mitillee, waan si maraachuu mitillee, yoo barbaade. Nasiimaa akka silaa Mustafaan hin fuuneemi. Yoo an guyyaa inni nikaa godhatee fuudhee jaartii isaa taaterraa yoo waan akkas ani wannaa godhee jiraate isaa alatti badii qaba. Haga yaani jaartii isaa taatetti xabii. Badii hin qabdan. Badii hin qabu. Badii mucaa sababa kanaa yoo mucayyoo kana dhiisee hoo? Hin fuudhanii hundi isaati. Hin fuutaa? Ati immoo qoshaasha yoo argite walumatti sassaabda. Afaan isii arrabsaa harta mana arrabsatta. Dubartootuma kan hundumtuu gatee biraa deema. Dhiirri hundumtuu tuffatee biraa deema. Oma sassaabdate. Qaaneffattee illee hin dhiistu. Kan goddanyaa kootiin hin jiru, kan nama beekuutiin hin jiru. Atama sassaabe. Sassaabe sassaabe. Jiruu akkasumallee hin ta'u dhiisu. Jiruun akkasumallee hin ta'uti sassaabe qaanee. Jiruu akkasumallee hin ta'u. Qaaneffadhu mee ati ofumatti qaaneffadhu. Akkasumallee nama hin Bakka kee qaaneffadhe ati. Bakka kee qaaneffadhe dhugaa fuulli dhedhee deemuun jedhan samuuna kana si. Fuula dhedhee deemu. Hundumtuu qubanatti qaba. Jaartiin namicha sanaa naan jedha hundumtuu. Yoo barbaadde fuula hidhachuu miti qaama guutuu hidhadhu deemi, maaltu na garee? Anaaf jettee alaboo qaanfataarta. Hin qaanfan, yoo fedhe qullaa deemi, yoo fedhe hidhadhuu deemi, akka barbaadde sun waa takka wannan si dhorgu ni qabdu akka fayyadamu. Ammoo osoo waan tokko argine waan akkanaa akkamii akkana goota, akkamii akkas taate, maarri ol baatee maarri gabbuute narra dhaabe. Amma akkana hin jaalladhu. Yoo qaanii barattan siin jedhan. Yoo qaanii barattati dulloomte, ati nama guddaadha ammame. Ati nama guddaadha amma, ganaa xiqqoof hin se'ini. Yaa kamaal balleessa agartee. Maalumaaf adabattee hin teessuun siin jedhe, maalumaaf akka nama tokkotti adabattee hin teessu? Kamaal dalaguun agartee maal balleesse? Waan balleessine sitti, waan balleessine sitti hin fakkaatu. Mee uumaan balleesse viidiyoo yookaan suuraadhaan yookaan waan wayiitiin waan kana balleessitee jedhii kunoo na fidi. Inshaallah guyyaa tokko immoo sitti fiduun hin hafu. Inshaallah guyyaa tokko sitti fiduun hin hafu. Kalaas guyyaa ati akkas waan akkasii na fidde sanii adaan badiirra jiraam jedhee adabadhee ta'a. Malee akkanumatti osoo waa takka argin, osoo waa takka illee argin yaakee akkanumaan hinaafamaa mataa si nyaatee akkanumatti iyyaa olii yaakee. Hinaaffaa? Sitti maal hinaaffani? Maaluma keetti sitti hinaaffani? Maaltu akkanas godhare? An barnaa ajaa'ibaa. Maa jiruu nama balleessitaa siin, maa koo badeettee kan nama. Maaltu sin akka jiruu nama keessa si? Maaltu na naqa? Si ilaalu tokko achuma dhaab sin naqu. Na naqa akkamitti? Jiruu kiyya keessa illee si Ayyoo, jiruu nama badu natti hin tolu gaa. Si hin tolu mire? An seexana miti kan hin jiruu nama badutti. Kanaas wanni isin akka hin jiru akka achuma dhaab dura. Jiruu nama teetuun beektu kana jiruu nama jecha walta. Ee, koo balleessite gaa, balleessite, kiyya balleessite. Maal godhe Kan balleesse? namaallee hin balleessite. Maal godhe balleesse? Kan koo kan koo dura balleessite. Akkam godhe balleesse? Akkam godhee balleessite na gaafatta? Inni geexxame. Waan hin taane akkami akkas taate, akkami akkas taate jettee akkan gaafa. Asumaan sitti dubbii, yaani dubbii agarra. Ee, akka wanti laaxee oliif gad deddeemta gara. Bakka fedhe deema, akka wanti laaxee bakka fedhe dhaqee, sa'a fedhe bakka iddoo fedhe bulee, iddoo fedhe oolee, sa'a fedhe gala. Mana kanatti. Onnummaan sana kun jiru. Bakka itti galtu An barbaada. hurri yaa Bakka itti galtu. Mataa kiyya ajajama, mataa kiyyaan bula, mataa kiyyaan jira. Wannummaan si galchu hin jiru takka. Bakka itti galtu barbaada. Wanni si galchu hin jiru. Hoteelaa miti Sitti manni. Ha? Manni kun hoteelaa miti. Hoteela miti. Sinna qore. Bakka itti galtu barbaada. Hoteela ta'ee, mana ta'ee, waan fedhe ta'ee. Kun mana kiyya waan ta'eef. Hoteela. Hayi, mana sana arginu. Hayi. Hayi sima. Abbo, deemi. Hayi sin jedha gosa sin. Hayi. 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 Hayi sin jedha hayi. Hayi. Gosa kana. Jala. Hayi. Deema.